Khayran maziida isiniif kanne malee. Akkana beeytaa sila. Wanni amma irraa haasa'u jirru kuni siif kanne malee hadiisaaf kanne. Hiikamni waan kanaa akkami yogguunii fi jettu. Kaatee maziida kana qarshii 1000 kanniiti. 10,000 kan. 10,000 kanaatiitu tirfaawee tirfaawee guddatee guyyaa qiyaamaa 10 biliyoona ta'ee dhufa haa jennu. Biliyeena miliyeenaanii bee. Qarshii 10,000 guyyaa qiyaamaa 10 biliyoona shalaggii isaa Rabbumaan beeka silaa'u. Fakkeenyaaf Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam wanni liqimsaa akkanatti looleedhaan bakki kun bakka tuqataa jirtamu bakka kun julluusitu san biyya birootti ni tuqatanii biddeena goggogaa fuudhanii buusaa walakkaan tuqanii godhan. Kanoolee kun ni laaffise ol kaaseemi waan ol kaafte san buchulloo moo liqimsa dumbulloo qulqulloo akkuma gootee moo godhe liqimsa dumucoon bartaan san itti hogguu imaltuu deemanii barbare walakka namaa qicaan isaa dumucoon san liqimsaa takkittii sun namni hanga san sadaqate jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam guyyaa qiyaamaa akka gaara Uhud taatee dhufti jedhe. Amma fakkeenyaa gaara Uhud kachi jiru dhiisi mul'ata. Akka gaara mul'ataa taatee dhufti. Mul'ata kana jala yaadanii jira. Ban nama sodaachisa. Huduroo hudur hogguu jala yaan nama sodaachisa. Akka gaara mul'ataa taatee dhufti jedhe liqimsaa. Akka tokkoon keessan hammam takka yogguu kannatan akka tokkoon keessan ilmoo fardaa guddisutti isinii guddatti jee kannaan isin kannitan. Haya, gaafa kana maziidni kun nuuf kanne moo ni kannine? Nuuf kanne haa. Baankii as bakka tana baankii gootee beeki, baankii bakka maallaqa keessa kuufan, keessa kuufatan, bakka keessa ol kaayyatan, bakka kanaa beeki bakki kun. Maziinni qabrii bituun ammoo atii suttuma owwaalamtaa sawaaba qaban. Nama owwaaluun sawaaba, bakka namni itti owwaalamu kurfeessuunis sawaaba. Qabrii guddoodha bittanii bari isinumaan quba qaba. Kafalamee dhumee maalee san? Dhume? Maasha Allah. Qabrii takka ajaa'ibaatti bittanii. Maallaqni isin qabrii san bittaniinis dacha dachaan isinii haa deemu. Qombolcha jechuun kun tokkummaan isaanii kan alaa. Tokko tahaniiti madarasaa ijaaran. Tokko tahaniiti olomaa fi qabatanii waa meeqa gartee tabba ba'uu jiran. Mari'atanii deemu, mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan jaa. Nama mari'ateetiitu tabba baha jaa. Oloo jechuun nama mari'atee tabba baha jaa. Kanaaf fuulduratti caaltuu sadaqaadhaa maakaana amdaari ginaa. Caaltuu sadaqaa juhuudul muqilli. Xiqquma qaban sanirraa kan jechuudha jaa. Xiqquma qaban. Amma jireenyi qaalawee qaalawee quba qaba. Asin dubbatu kuniif. Imaalleen akka tokko ta'e budaan nyaatee du'aayitti kadhachuu jira. Kuduraan keenyalleen akka tokko tattaate tattaate budaan nyaatee itti kadhachuu jira. Waan budaan hin nyaanne jira. Ijji namaa dhakaarraa uumaan namni hin nyaani. Budaan nyaate haa itti kadhachuu jira kaata. Hin taatu tun. Budaa Rabbi haa qabu. Budaa Rabbi haa qabu. Ilmaan kiyya akkamiin na owwaaltan abbaan ilmaaniin jennaan, tokko baabaa ati duute wadaaja sangaa sii qalee gaala sii qalee si owwaale jedhe. Atoo jennaan an akka gizeettiin si owwaale jedhe. Akka gizeetti. Ati nan owwaaltu. Osoo akka gizee ta'uu baatte haqiiqa Rabbi magaaluma Kombolchaa fi Handeetii galaa waan kana. Osoo akka gizee ta'uu baatte. Kanaaf armaan laal asiin kortuus, mirgaan kortuus, bitaan kortuus, walgahii silaa'uu kooraarraayi. Walgahii silaa'uu kooraarraayi. Qarshii xiqqaattee lafa itti ammoo maal jaa? Xiqqaattee bara itti jaa. Ka xiqqoo qabu xiqqoo isaa san qarshii takka fuudhee waan san keessa yogguu kaa'e. Ilmi namaa nu arguurraa haajaan qabnu. Eenyu biratti nu haa katabamtu? Mee achi olitti yoo. Yoonii fi X Rabbi si godhee lafa tanarratti namni right itti si godhe si gammachiisa. Eh? Achi oli right yogguu achi oli taate, gatii kanatti abbaan fedhe X isaa oofu. X sinni godhama. Laala, achi oli yaa Rabbi natti hin mariini. Achi olii na najeessini. Achi olii na naqini. Tun maqaan isiiti, mataan isiitu du'aa ife. Bara keessa Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Yaada muraasa Rabbi isin haa bu'u. Mee uummata saabaa kana laal. Akka Abii Bakri, akka Umar, Aashaa, Faaximaa, Sumayyaa. Hoggumma maqaa isaanii dhooyne radiyallahu anhaa, radiyallahu anhu. Akkana gartee jechuun jedhu radiyallahu anhaa. Waan taarikaan dabarsan kan uummata salafaati. Saabonni, taabiinni, atba'u taabi'iin. Jaarraa caalaa irra caaltuun jaarraa 3. Sahabaa fi taabi'aa fi atba'u taabi'iin. Kana booda jeeban Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Kana booda jeeban warra gabbinuma yaadu tokkoon dhufa jedhe. Warra kakuu hoddommeessu tokkoon dhufa jedhe. Warra gartee ragaa kijibaa masakaru tokko argama jedhe. Ka qodhaa godhanii qodhaan guunneen dhufa jedhe. Jaarraa sadeen san booda, jaarraan achi booda maddi isaa jaarraa laaqama. Jaarraan Nabiin alayhi salaatu wassalaam khayrukum qarnii thumma alladhiina yaluunahum thumma alladhiina yaluunahum. Marraa lama dubbatee sadeessa eeganaa ummata tokkoon dhufa jedheera. Kanaaf karaa ummata saniirra Rabbi nu haa jiraachisu. Laal, ilmi deeyma, abbaan deeyma nyaate, abbaan deeyma nyaate ilmi afaan hin mi'aawanii. Waan sahaabaan hojjette san hojjechuudha gartee qaba. Mee akka Bukhaarii ilaal, akka gartee Sheekul Islaam Ibn Taymiyaa, akka Sheekh Muhammad Ibn Abdul Wahhaab, akka Saalih Useymiin, akka Imaamu Ahmad, akka Imaamu Shaafi'i, hunda isaanii Rabbi rahmata haa godhuuf. Kitaaba kaayanii, kitaaba allafanii kutanii, kitaaba isaanii ilaallee ittiin rahmata isaanii kadhachuu jira. Ilmiidha lafa kaayanii biraa deema. Gaaf tokko Imaamu Shaafi'iin ganda Imaamu Ahmad dhaqee, ganda Imaamu Maalik dhaqee, hogguu kana salaatulleeyli isin salaat. Nyaata waan itti kannanii isin fixe qorii geeysa. Salaatulleeyli salaat. Ka'ee kaatee intalti Imaamu Maalik. Sayaa abboo Imaamu Shaafi'iin kaati kasi faarsaa ool. Kanuma akkana dila qoqqoo kana fixee miti jettee. Kunoo kanuma suniyyuu salaatiin kanaa miti jettee miyyuu isaan irruudha. Salaatulleeyli eega salaatulleeyli mu salaatiin mee isuma gaafannaa hafi jedhee. Shaafi'ii yaa Muhammad ibn Idriis, kunoo intalli tiyya akkana jetti jette, salaatulleeyli maal salaatinii jennaan, maa qoqqoo dila san nyaatte jeen dura. Eegaan si biratti as deemu jiru guyyaa 2 waan haraam ta'uun ooltu jeetiin nyaata karaa kanaa hunda birraa dhiise jee. Mana sheekaatiin dhufe, midhaan halaaliin harkadhe, qadaa ka guyyaa lamaatii fi deemuu hin deema, iskoortaan fudhadhe jeen, ka guyyaa 2 ammaas. Ajaa'iba jee. Maaliif wissaan bishaan guutuudha salaatullee dhiyoon salaatiin jee. Utuu ammalee salaattee siin jetti jeen intaltiti. Ta salaatulleeylii salaatuu dhabuu masa'alaa 40 ede baasee jee, waan namni itti fayyadamu. Salaatulleeylii immoo salaanne, salaatulleeylii halkan edaa dhiiseeti ilmii katabee jeen, ilmii 40, masaalaa 40. Akka faayidaan ilmii laal, ibaadaan laazima osoo hin ta'in muta'addii tana madda bartu waa lafa kaa'u, tana maalla shaahidii wani niin manaa beeku. Ani salaanni narra oola, ilmiin barreessee edan salaatiin jee. Uduu ammalee homaa salaatte jennaan, ta'aatiin bule uduu akamiin cabsee jee, ka ishaayitiin qaba. Uduu amuu cabsine rafne wayiin katabaa bule, uduu akamiin diige jee. Ayaan tanatii akkam jette jennaan, yaa aabboo jetteen intalti Imaamu Maali. Hayni Imaamu Shaafii si biraa fee jire jetteen. Du'aa'ii itti xiqqeessitee jirta jettee. Si galee dubbiin kiyya kun? Wanni nuti dalaguu deemu akka Imaamu Shaafi'iin salaatulleeylii dhiisee halkan san waa katabaa bulu maqaan ilmii naa haftuu jedhee kaa. Amma Qur'aana nu harka jiru kana Mus'hafa Usmaan Jaabar Mus'hafa Usmaan. Usmaanii idda takka deebise. Qur'aana warishi qaaluu maal maal akka gartee namni Qur'aana keessa wal dhabanii maal hin jenne je'ee tokkichaa dhiisee kaan gubaa je'een. Kaan gubaa je'eeni kan tokko namarra deebii Qur'aana tokkorra deebisee Mus'hafa Usmaan tee Mus'hafa Usmaan. Taarikhni maqaa sheeka keenya, abbaa keenya, muftii keenya, hayyuu keenya maqaa isaa hambisuudhaan waan guddaa tokko jaami'aa guddaa tokko foundation jechuun jaami'aa jechuudha. Jaami'aa jechuun yuunivarsiitii jechuudha. Guddaa tokko ijaaruu deemna. Keeysani waan keeysan. Waan kiyya waan kee. Sii galee ganda keenya? Magaalaa Kombolchaa na dhaga'uu jirtanii? Magaalaa Kombolchaa na dhageessanii? Aboo dikkitti eegaa. Gaafa abbaa lafaa sanarree nama lama wali kanna. Na dhageessa? Kaaniiti gartee harree ooffatanii galaan deemanii abbaan mudhii gadii hara ooyiruu godhe. Abbaa mudhii olii manaan nu ga'i jeeni abbaa mudhii olii harree kana. Harree waraabeessitti as bahe. Duraanuu akkamitti addaan murannaan na dhibu jira hanga isaa narraa haa nyaatu je'ee waraabeessatti dhiise harree. Eegale harree tana waraabeessi. Hogguu wala duuba kana wal fixuu eegalee isiin lafa dho'i. Dhiisi as boodaan kiyyaa jee waraabeessaan jee bee harreen ni ciifti ka'i jeen amma hanga kiyyaa hafe eessaa haa kaa'u duute abbaan mudhii olii itti godhe mee boorreen jeeni bari of eegga gale booda kaa bada darbama hanga kan kee narraa haa muruttiin tiyyaa fuudhame amma narraa asii deemta moo hin deemtu jeeni firraa ari akkana jechuun horii abbaa hedduu alaan galan akka ummanni nuun hin jenne kaa. Keenya waan kana jechuudhaf tiyyaa jechuu qabdan malee hi teenyaan mana jala kutteetti itti fuutaa haawoo teenyaan mana jala kutteetti tiyyaan mana seentee wanni jaaruu deemnu tun faandashii sheeka keenyaa kun tiyya ja'aa malee ee teenya hin je'ina. Teenya hin je'ina. Tiyya ja'a. Tokko tokko humaa isin booda jirraa ja'a tokko tokko. Isin booda jirraa oofa. Isin mogga jirra ja'a malee isin booda jirra nuun hin je'ina. Yoo dubbiin jabaatte fiiguu deemta. Nu booda yogguu jiraatte yoo dubbiin jabaatte hoo. Boo sheekootii Rabbi haa gargaaru. Nu mogga mirgaan bitaan asitti isin laalu qabna asitti. Achi duuba niin arkaa qoru siita waan as duuba jiru. Niin arkaa? Akkasit deemuudha qabna ganda keenya. Aanaa aanaan biroo du'aa kadhatee Rabbi isin haa taasisu. Aamiin jaa. Warra fuuldura deeme Rabbi isin haa godhu. Miskiinummaallee Rabbi isii haa owwaa. Rabbi isii haa owwaa. Rabbi isii haa owwaa. Wallaalallee Rabbi isii haa owwaa. Rabbi isii haa owwaa. Wanni Masjiida meeqa jummaan bakka takka deebi'ee farra. Waan kana akka gurraan dhageessanii maallaqa waan barbaachisu ammuma as kannaa osoo hin ta'in masjiida hundarra koree jira. Koree maallaqa isinirraa guurtu qixali kiitiin isin yaamanii bakka isin yaamanitti akka maallaqa. Warra waa arkate warra Rabbi arkate Rabbi isin haa godhu. Warra waa arkate warra wal arkate warra Rabbi arkate Rabbi isin haa taasisu. Mee aamiin jedhi. Ta heeruma barbaaddu ta abbaa manaa qabnellee abbaa manaa Rabbi haa hannu. Ka fuula barbaadullee jaartii raasiyaa Rabbi haa hannu. Warra waliin jallatee jirullee walii Rabbi haa qajeelu. Ilmaan illee Rabbi isinitti hin jallisin. Dalagaa Guf guf godhammattu tan bo Rabbi isin irraa haasaa. Aamiin jaa. Naggaadeen teenya guyyumarraa ol nu haa deemu. Finfinnee bakka barbaachisu naggaadeen teenya nu haa galu. Naggaadee teenya ta Kombolchaa ta eeysaa ta eeysaa. Magaalaa teenya guddittii Aasimaa san bakka barbaadanii Rabbi nu haa galu. Moo aamiin ja'aaf? Bakka barbaadanii Rabbi isaan haa galu. Isa naggaadeen teenya warri asii nu keessaa wayyaa'e kun yoo magaalaa teenya guddoo sanii galan nu guddisan moo nu xiqqeessan? Eh? Numa guddisan kaa. Kanaaf Rabbi isaan ol nu haa fuudhu. Atillee jalaa sin hambisinii ol si haa fuudhu. Atillee jala ol si haa fuudhu. Addunyaa akka Abdurrahmaan ilmoo ofii bira kaa isin bira Rabbi haa kaa'u. Isin bira Rabbi haa kaa'u. Isin bira Rabbi haa kaa'u. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa godhu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa godhu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa godhu. Kanaaf ta maallaqni walii gala tokoree san itti deebi'ama. Amma osoo maallaqa waan Rabbi isinii laaffise Sheikh Usmaan tokko kannine jettanii ka du'aa'iin isinitti godha. Osoo waan Rabbi laaffise maallaqa nu ol kannitani aboo namu anumatti ol dhiqa. Maa jettan ganda kiyya? Maa jettan magaalaatii? Maa jettan? Akkasii yaa'a. Kana shamarranii dhiirri maallaqa olii qaba. Asumaanii akka kannitani. Yaada muraada Rabbi isinii haa guutu. Haasawni jedhanii haasawe ifaami? Isinii gala? Yaada muraada Rabbi isinii haa guutu. Anis kiishaan ilka qabadhu jira, isinis kara kiishaa. Namni gariin akkanumatti. Qarshii 500 eenyu? Aalu khayrii tokko kanneen jira, gurguddoo Rabbi itti haa haan. Gurguddoo Rabbi itti haa haan. Gurguddoo Rabbi itti haa hannu. Muraada Rabbi isinii haa guutu. Yaada muraada Rabbi isinii haa guutu. Tokkummaan keessan isinii haa lalisu. Tokkummaan keessan isinii haa lalisu. Sheekh Yusuf qarshii kuma kana gurguddoo Rabbi itti haa hannu. Gurguddoo Rabbi itti haa hannu. Horeen teenya hundinuu wareeguu jiranii ol qaqqannaa 500 fi 1000 fi 2000 fi fatarii boodaa kunuu haa bari sirba eeggataami bara amma yogguu olmaa babbaatan eega waan jettan jettanii muka tokkos maal haallattanii bishaaniin gogguma jira, tokko tokko looziillee ittuma dabali garin ka ibidda ifitti ishitullee waan dhabamu kaaya. Ka ibiddaa isa Rabbi irraa haa qabu. Rabbi isin irraa haa qabu. Rabbi isin irraa haa qabu. Aboo diinii fi nagayni isinitti haa ta'a. Diinii fi nagayni isinitti haa ta'a. Diinii fi nagayni isinitti haa ta'a. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Yaa Rabbi, harka kana qullaa nu deebisin. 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 Karaa takka mee sheeyni keenya salaamtaa isiniin haa ja'ani. Karaa takka sheeyni keenya sheeyassan salaamtaa isiniin ja'anii dhaamsaas isinin dhaammatan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله لا كما تجينا مستوتي رزقي ربي سبحانه وتعالى. Dhaamsa biyyaanii dhaamuu silaa kan keessumaan dubbatee jiru fi qeewanii waan hambisee hin qabu. Kan akka walii qabamnee sheekha keenyaati. Waan sheekha keenyaa kana nama guutuu fudhattee immoo qalbii keessaa qabdaniini. Isaa guddaa keessa jillaami. Kan duraan duraa bulchaan keenya Nuureen 10,000. Rabbi haa guutu. Isaa Rabbi nu haa dheeressu. Isaa Rabbi nu haa dheeressu. Isaa nu Rabbi haa godhu. Isaa isa bira haa jiraatu. Isaa haa dheeraatu. Akkasuma katiibaan keenyaas 10,000 nuu kenneeti, mudiireen sheekootii 10,000 nuu kenneeti. Rabbi bira haa buusu. Isaa gad haa dheeressu. Isaa gad haa keessaa haa kaasu. Isaan dura galtee biyya teenya, biyya tana, biyya galtee bara haa Rabbi haa godhu. Biyya teenya tana hombolcha biyya waaqatti barbaadan Rabbi haa godhu. Biyya waaqatti bultii cufti barbaadan Rabbi haa godhu. Maal jettaniin, biyya bultii cufti dhaqxee waan haa bittu. Biyya Dubaay jedhanii sun Dubaay Rabbi haa godhu. Dubaay Rabbi haa godhu. Himaa keessa maashurii haa ta'u. Isin qabdan maashurii haa ta'u. Maashurii haa qaaba. Du'aa'ii baasee kan hedduudhaan naa ta'aatii dhaamsaa jiraatii. Abbootaan itti deebi'aatii. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muraasa ni obsita, warri as dhufe jirtanis nu obsaadha. Waan warri keessum, warri ijoolleen keessum isin keessummeessaa jirtu isin hin jettullee dhaggeeyaa jechuu barbaadeeti, namni yoo dhagee gaarii. Achi ergaan gama waan dhufteef jechuudha. Itti aansee waan reefu jalqabne san, 3 miliyoona jennee, miliyoona 3 kana akkamii harkannaa tajettu madda kamaammataatiin ol kaasaa, daqiiqaa 2 adda ciree isin garsiisa. Galii namoo rifatina dhibee dhibee calculation isaa akkasii nutti ni hima. San booda majlisan aanaa keenyaatti ni jiran, masjiidan aanaa keenyaa hundi ni jiran, keessattuu magaalaa kanaa har'a imaamman hundi ni jiranii, namni itti gaafatamummaa fudhannee baana malee dubbii sheekaa wayii kan nama dhuunfaa qaba. Sheekni kun bara dhalata aanaa kanaati, aalima guddaa Itoophiyaan tun qabdu irraayi. Maqaa isaatiin waan hin taane qabeenya keenyallee keessaaf hin taane. Hallayyaa haseenuu jenna, akkam jetta? Wanni sheekaan taane ta'uusaa nu jirti. Sanuu obbolummaan isaan Sheekh Hassan wajjin qaban, namni gaafa inni lubbuun jiru Rabbi haa rahmatuuf wal biratti isaan arge, obbolummaa ara dargaggeessi xiqqaallee ta keessa ni qabu. Jaalalli isaan gidduu jiru. Sheenni manguddummaa isin dura dhaabbatee sheekaaf jecha naan kennitanii jee kadeeffate har'a gabaasaa tuni sumaa fi lakkisaa. Maamad ol kaafnamee, Maamad adda ciree isinitti haa himu. Muwaazina keenyaa gaaffii qorra obsitan sa'aallee yoo deemte wal bira dabarsaa deemna, insha Allah. Rabbi akkam jettan? Ala kanaa illee aaruree illee hedduutu dubbachuu jira. Ani dubbadhu tamaama booda arsu malee jechuu fedhee waan isarraa gabbuute isinitti himna malee hin taatu. Kanaaf insha Allah gara isaa isin dabarsamee gaggabaabsee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ربي يصير علينا. آمين. الدعاء يقول لك أنا قلت الله. أولين يبسوا إسابة الله ربنا عايز. إسابة الله. إسابة الله ربنا عايز. Wanni godhu qabnu, namni dhageessan, Rabbiin dinagdee keessan keessaa barakaa Rabbi isin haa kaa'u. Ta harkaa qabdanii fi ta ganaa dhuftullee Rabbi qajeelatti isin haa babal'isu. Namni sheekni abdatee dhufe, namni sheekni abdatee maallaqa hanganaan kenna jee dirree waltajjii san irratti ka'ee dhufe, numa warra maallaqa lakkaawaa jiru kana. Numa warra maallaqa lakkaawaa jiru kana abdateeti. San bira dabalee namootan itti aanu, sadarkaa itti aanutti, kan itti aanu, sadarkaa itti aanutti qabatee dhufe jechuudha. Arrabni insha Allah keenya nu abdateeti eega Rabbiiti dhufe, waan kana sheekarraa ni cufnee inni moo hin cufneen hanga? Ni cufne. Hin dhagahamu. Ni cufne. Haya, ana amma akkatti cufnu jeetii yaada lallaafaa tokko isinii. Yaadni lallaafaa isinii Abdi namni qoy asii dabalaatii jirta, na dhaggeeffadhu, yaada kanaaf ta'a. Baarakallahu fikum. Dhugaan jarri keenya obsuu dadhabee turuun na afadhu jiranii, insha Allah. Yaada kiyya kana booda namuutu akka gahee teessanii baatan jeetii yaada. Jechuun hin barbaadee, wanni tuni ani himu sheekotiin himtee jirti. Liqimsaan takka gaara Uhud jee gaara yookaan beeknutti nu himse. Waan biraa waan inni ibsu hin jirtu. Amma yoo gabaabsinee dubbanne, naggaadee 15 ta Rabbiin diinagdee bira haaye, ta diinagdee isiitti sheerii bitachuu barbaaddu jechuudha. Sheerii bitachuu barbaaddu. Sheerii bitachuu barbaaddu ilaa yawma qiyaamatti tan maaliif barbaaddu, nam 15 yoo jenne hin guddisnu, 100,000 takka yoo jenne, namni 15 jechuun 1,500,000 ta'a jechuudha. Nuti har'a magaalaa kana keessaa naggaadee 15 ganda duqqeetii fi ganda gadii jidduutti kan dhibba dhibba dhugaa ni lamna. 15 naa qabadha tiyya. Kana warra 50 50 dhufan, 50,000 sadarkaa tokkoffaa irraa itti galaa itti godhaa illee 50,000, warri bulchiinsa keessa dalagu, warri mindaan dalagu 10,000 dura waanii jiran jechuudha. Qabeenya fi ilaaluun gaarii. Kanaaf warra 50 50 yoo jenne, nama 15 yoo fudhanne, 750,000 ta'a. 750 ida'uu 1,500 jechuun 2,250,000 ta'a jechuudha. Haa warra gadiitti haa dhiifnu. 30,000, 20,000, 40,000, 15,000, 5,000, 100, 200, ilaa haga qarshii takkaatti haa dhifnu achii gadi jechuudha. Galtee godhatee galaa maskiinni hundinuu. Kanaaf an akka kiyyatti yoo karaa kana deemne, yeroo qabnuttis fayyadamnee amaanaa sheekniif bu'es ni buufna jeetii yaada. Kanaafuu hangama kiyyaan 100,000 qabadhaa isinin jaa. Namoonni akka kiyyaa kanaa olis ni jiran, kanaa gadis ni jiran, fakkeenya godhatanii sheerii addunyaarraa haa bitannu. Maal inni har'a akkawaantii keessatti miliyoona maa miin jennee lakkaa'aa oolu kun hundinuu amalus biraa deemee jira, nutillee itti aanna, dantaa keenyaa jecha irraa fayyadamnu isin jaa. Saniifuu isin walitti xiqqaa ammas nama xiqqaan jabeessa. Gizee hunda amilee isin eega. Warra xiqqisho jiruu isaanii lallaaftu. Isin hundinuu irra caaltan takki tana beekaa. Maal hin jaa? Har'aan keetti 100,000 jedhu. Miliyoona qabaadhee 100,000 keessaa kanne haga 10 keessaa takkaan kenna jechuudha. Namni taraa sana kuma qarshii 100 qabu ta'ee qarshii 10 yoo kanne ani yoo anaa wajjin wal qixa jechuudha. Seegalee ma? Qarshii 100 keessaa qarshii 10 kanne. An miliyoona keessaa 100 kanne. Naaf inni wal qixa dha biratti. Maaliif? Rabbiin amalii waan nu kanneen ilaala jechuudha. Kanaafuu isin warri harka qalleeyyii ta'es ni ilaaltu kana wayitti lakkaa'ina. Isintu dura hannu jira jechuudha baay'ee. Isin bira Rabbi haa guutu. Akka beeku babal'ootti haa kadhu. Isinii hin tuffatinaa, waa'ee isinii gammuu isin gartanii 750,000 gammuu eeban. San bira dabartanii nu haquu danda'uu qabdan. Warri gubbaa horaa kuma gurungurum ja'a. Kana dhahuu qabdanii ja'a abdii sirraa eegama jechuudha baay'ee. Eenyu? Hin jiru. Kana namnummaan jira jiru. Akkasitti namoota akka dandeessaa keessatti ilaalaa ayyaaniyya san. Aliyya sagal 500 gurguddoo Rabbi itti haa kennu. Karaa kanaan deemaa isin jaa. Yeroo inni Iyyeruu Usmaan. Okay, sangaa kuni sa'aatii 2 sa'a yaadaan gamaa kanadha. Tartiibaan itti fufaa. Akkanatti haa furannu isin jaa. Rabbi isin bira haa guutu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 500. Nama 15 jaalaanis itti barbaada. Amma namni 10,000 jechuun jirus, kan 5,000 jechuun jirus hedduu jira. Maamad Daayitamuun qe'ee waliin eegaa 100,000 eegallee bika takka baay'eetti godhan. Akki goonu amma 100,000 jennaan namuutu shirif jee reefuun hin sodaatinaa jee, calculation laafaa himi inni. Wanni goonu eenyutu eenyurra wayyaa magaalaa kana hunda ni beeknaa? Tokko tokkotti sheekaa fi manguddoo jaarree sheekan keenyaas ni jiranii mana manatti irra dheeyinee nam 15n 100,000 guutuu qabu san baasuu qabnaa jechuudha magaalaa kana keessa. Malee akkanuma waliin dhiibne jechuu malee. Sodaateetuma namni yoo rif jee sin taatu bakkum 25 jechuun jirus ni jira, haala kanaa illee kan reefu dubbatan ni jiranii. Hundinuu yaada amma kaane kana if keessa galchaa itti qophaawa. Ifaami? Takka takka beeku labsii namarra baha. Akkana moo kam? Kanaaf labsii gaasheen ni labsee 100,000 eenyu faan nuu kannaa lakkaawwanneet borshaa manguddoo qabannee mana bayanaa adaraa Rabbii kama naaf kanne jechuudha. Egaa isheen garuu dhufe kana beeki namni dhugaadhaa haala alaalanis ka garuu qarshii xiqqaa qabus jiraachuu mala, wal keessa jiraachuu mala. Namni akkam dadhabe immoo hiriyyaa isaa jaarratee 100,000 san irraa guutuun isa waan biraa dhabee hiriyyaa isaa jaaree 100,000 san guutuun barbaachisaadha. Bulchaan fi kantiibaan reefu 10,000 san namni gariin beeke qalbiin dadarree qonnaa mootummaa irraa fakannaan sasoo jiraachuu mala. Kanutti himan nuti mindaa isaanii irraa ifaamiin mindaa isaanii irraa kannanii jechuun 10,000 san. Kanaaf akkasitti ilaallee nutis itti deemuutu nurraa eegama. Obboleessi keenya illee asii 10,000 kajeeni jira walii qabanii isheen ifaan du'aa godhanii fi kana qofaa miti, labsii lamaa jira irra. Imaamni masjiida magaalaa kanaa hundi as jira. Izni Haaliqaati. Abbaan keenya Sheekh Yusuf illee dhufe masjiida kana gaafturraa isatti bare gaafa ijoollee achi barbaadeef isaan illee as jiranii. So imaamni magaalaa kanaa hundinuu jechuudha. Wanni asii galluun masjidaa.